دیالج فکری برای کل سگل سردمایم مود علتان ابان سانی و بفکرین دربار الچوی سانی تی با یک دنی تری مچای سانیس ایالات جدیم مو مگاسن اما مکاشیا کجیسو وان خوبتنیم فکاتو هر اگرو کن نامبلتون و گاتر بات ما کن نانو سانی ردربانی بیا فکینی تو دندانی رو Abbaanku lafagartuu kiikotee qotannaaf kenne. Inni kaan ammoo lolaadhaan niqame. Isaan yeroo hedduu aariidhaan haasa'u. Maal taatan yoon jedhuun kun hunduu durba dhalchuu koo irraa kan ka'e naan jedhani. Durba dhalchuu jettanii jedheeni. Anis aarii keessa koo guutan irraa kan ka'e dhiira maayii hin baasnerraa durba dhalchuun hirrina hin qabu jedheeni. Onne guutuun itti dubbadde. Adde yelech wagga turbata makan jiraatan godina shuaa kaba aanaa ankobar ganda aliyyuu aambaa gootii masabuu fi gandaba keessatti iddoo gaarrii fi bu'aa bayiin baay'atuu fi qonnaaf mijataa hin taane kanatti iddoo qullaa ta'e malee magariisa arguun kan hin yaadamne ture. Har'a iddoon kun akkasitti lalisee kan mul'ate kennaa uumamaatiin osoo hin taane tattaaffii fi wal'aansoo jiraattota naannichaatiini. Malkaan qonnaan bulaa naannichaa yommuu ka'u maqaa fi beekamtii adda Ayyalech eeruun dirqama. Qonnaan bultuun kun wanti abbaan isaanii dhaalaan kennaniif yoo jiraate lafa qonnaaf mijataa hin taanee fi biyyoon isaa barootaaf kan lolaan harame lafa hektaara tokko qofa. Lafa kanarratti keessattuu humna dubartiitiin oomishanii jireenya injifachuun baay'ee dadhabsiisaadha. Abbaan isaaniis kana sodaachuun hin oolle. Durba dhalchuu isaaniitti kan gaabban adda Ayyalech garuu waan uumamaan kennameef ameen jedhanii qofa hin fudhanne. Sirumaayyuu nama malee lafti dhalachuu hin danda'u ilaalcha jedhuun lafa xiqqoo qaban kunuunsuu fi misoomsuuf tattaaffii jalqaban. Dubbii abbaa isaaniirraa kan ka'e murannoon ka'anii lafa misoomsuuf jaalalli qaban daangaa hin qabu ture. Jaalalli lafa kunuunsuuf qaban hanga abbaa warraa isaanii hiikuutti kan ga'e ture. Abbaa warraa koo akka biyyoon lolaan hin dhiqamne dhagaa gosnu yoon jedheen hin fudhatu. Lafa muraasa qotee yoon deebi'u inni faarfannaa Daawit dubbisaanii eega. Kan barbaachisu kadhannaadha. Lafti guuteera nan dhiphisinnaan jedha. Lafa gurgurtee nyaachuufi jedheen gaafadhe silaa maal goonarree naan jedhe. Achumaan otoo inni quba hin qabaanne muka tumaatiin iddoo inni taa'utti hin rukuteeni. Booda abbaan koo natti gabbeessee isa biraan taa'e. Sana booda jaarsummaa nu dadhabe. Anis isatti deebi'uun dide. Finfinnee deemee na himate. Anis yaada koo kennuuf achi dhaqe. Anis kana booda isa waliin jiraachuu akkan hin barbaanne mamii tokko maleen ibse. Achitti yemmuu dhimmi keenya ilaalamu harki kan koo lafa qotuun kan nuqqa'edha. Kan isaa garuu midhaan afaan nama kaa'uuf qofaa kan uumame fakkaata. Isa waliin yoo waliiktanii ulfinni amantaa isaa irraa ka'anan jedhani. Anis wanti barbaade haa dhufu malee isa waliin hin jiraadhuun jedheeni. Sana booda lubichi dhimma keessan galtanii jaarsummaan ilaaladhaa ta'uu baannaan walii ka'anan jedhani. Sana booda isa hiikeen hojii koo irratti xiyyeeffadhe. Abbaa manaa isaanii hiikuun kophaa isaanii hojii qonnaa irratti wayita bobbaan jiraattota naannoo isaanii biratti qeeqaaf hameef saaxilamanii ture. Ollaan koo waan baay'ee naan jechaa turanii. Niitii quuftuun kun abbaa warraa ishee hiiktee waan hojjettu dhabdee hidhaa dhiigaa walti maal haa goo ture naan jedhu. Adda Ayyalech garuu qeeqaa fi hamii kana dhaga'uuf yeroo hin qaban ture. Kana caalaa haamilee isaanii kan miidhe ooyiruun humna isaanii dhangalaasuun oomishan lolaan haramee arguu isaaniiti. Kana booda ture adda Ayyalech lafti isaanii lolaan akka hin haramne gochuuf halkaniif guyyaa yaaduu kan jalqaban.
rakkolla faysaani ratti raawwatame kun adde yelech barachurra darbe waan heddu akkat intalan isaan dandeessisira adde yelech qobeela kaubaatanis malaayittin biyyo lolaarra ittisun lafa misoonsu dandaamu uumuun lafa abbaan isaanii dhaalaan kennaniif oomishaaf akka mijatu taasisaniiru dhagaadhaan biyyoo qabuun akka dandaamu hubachuun mala kunuunsa mataa isaaniitti fayyadamaniiru Iddoon qonnaa adda yelech yeroo sana tasuma qonnaaf mijataa kan hin taane ture. Adda yelech biyyoo hidhuun ooyiruu isaanii kan misoomsan naannichatti bareedduuf hojiirra oolaa kan ture hojii daagaa aadaatti fayyadamuuni. Lafti yoobilee afaan kaa'uu yoo qorre uffisuu ilaalcha hojii jedhu kan qaban adda yelech barumsa ammayyaa kunuunsa biyyoo fi hojii daagaa hin qaban. Haa ta'u malee biyyoo kunuunsuuf kan isaan dandeessisu karooraa fi mala mataa isaanii baasuun ture misoomsuu kan jalqaban. Hirriba kan hin qabne adda yelech lafa isaanii kan oomishan dhuunfaa isaaniitiin fi namoota naannoo qindeessuuni. Ana bira halkan hirribnu hin jiru barumsa ammayyaan dagadhe bakkaan hin geenye malee hojiin sammuu koo keessaa dhibee hin beeku halkan hanqina jiru yaadaan buna. በሳይንሱም በኩል እናየው በእውነት የተለየ አይደለም እንዳውም አንዳንድ ቦታ ላይ በራሳቸው የአፈሩ ከተፈው ወንት ኢሳን ሆጀተን ኡጉማ ከራ ሳይንሲራ አደምቲ ሱሉማዩ እዶ ተኮተኮቲ ኦፊሳኒ ቢዮ ኤርግኩኑን ሰኒ ቦዳ ሚሶማ ለፍቻፍ ደበሉፍ ተታፊን ኢሳን ታይሰኒ ረድ ደበለሜ ሐለ ቅንዶምናን ቀቡን ጂሮ ሆጀተን አርጊ ዋን ንቅሲፈሙ ቀቡዳ qonnaan bultoota biyyitti iddoo garaa garaa jiraataniif raagaa ta'ee otoo mul'atee isaan kakaasa jedheen yaada. Dokumenti tatarguu inditaayi bidarraa kafatanii haqatamannaas gabareewwan yaannasaasaa biyyee asibaallaa. Kun wal'aansoodha. Wal'aansoo lafa misoomsuuf taasifamuudha. Ogeeyyiin qonnaas gama bulchiinsaatiinis lafaan wal'aansoo qabuu qabu. Hojiin kunuunsa lafaa fi misoomaa adda yelech hojii daagaa qofarratti kan daangee hin turre. Hojiilee aadaa biroo kan akka kunuunsa bishaanii qonnaan bultoota naannichaatiif kan beeksisan adda yelech bishaan lolaa gara ooyiruutti galchuu fi misoomsuun aanichatti qonnaan bultuu adda dureen eeramanidha. Mala kanas lolaa burjaajessuu jedhuun. Afur irxibatin lama xabbaq. Baahunu guzee ka gabareewwan gaaraa yeroo ammaa jiidhinsa biyyoo eeguuf qonnaan bultoota waliin walitti dhufeenya cimaa uumanii hojjechaa jiru. Bishaan lolaa gara ooyiruu isaaniitti maqsuun aanaa keenya keessaa nama jalqabaati yoo hin jedhe hin dogoggoru. Mala bishaan kuusuuf itti fayyadaman adda yelech baankii bishaanii jechuun waamu. Maloota kanneenitti kan fayyadaman adda yelech lafa qaban irratti nama ashaboo fi bobaa irraa kan hafe wanti hin oomishne akka hin jirre yommuu dubbatan ofitti amanamummaa guddaadhaan. Raabichaallee yihoonnaa fuguma sashaalaa aaraatti zaaf takiyyaalee yoo. Mukkeen garaa garaa fi kuduraaf muduraa kan akka loomii turungoo oomisheera. Nama ashaboo fi bobaa qofaatu na hafe. መሬት ገባ ደግሞ እየለበሰው አሁን እመቤት ነኝ ቡትቱ ፈቹን አመስ መነኮን ይጅራ እንጅራን ነኛቻ አስተው ለፈ ከነ ብሻን ኩሴን ቀበን ይጅራ ረኮቱ አከነቲ ወላንሶ ነቀብሲሳ ችግር ነው እንዲህ አስተገለኝ ሐራ ወይሩን አዳየለች ባዮሊን ካንዳወተኒፊ ሙጠኖ ሆጂ ቆና ከንቲ አርገተን ዶጀተኒት ያገርሲሰን ተይራ እሳኒስ ናንኖሌ ገረገራ ዴሙን ሙጠኖ በላቀበን ቆዳጅሩ adda yelech biyyarra darbanii ogeeyyota biyya alaarraa osoo hin hafne beekamtii argataniiru dhaabbanni nyaataa fi qonnaa addunyaa faa'oon hojii isaaniitiif beekamtii kennuun badhaasa maallaqaa fi sertifikeetii kenneeraaf obbo miliyoon almaayyoo qorannoo isaanii digirii lammaffaa kan hojjetan hojii kunuunsa biyyoo gandoota naannoo aankoo barritti hojjetamu irrattidha ogeessichi qorannoo isaaniitiin qonnaan bultoonni hedduun naannichatti kunuunsa biyyoo fi bishaanii irratti cimanii akka hojjetan yoo mirkaneessan illee waa'ee hojii adda yelech garuu haasa'anii hin quufan. Mukkeen garaa garaa dhaabuuf sochiin isaan taasisan
kan dinqisiifamudha gababumatti isaan qorattuudha yoo hin jedhe hin dogongorre Adde Yelech, Oomisha Midhaanii, Horsiisa Horii, Kunuunsa Biyyoof Bosonaa irratti bu'aa qabeessa ta'uun naannichaaf fakkeenyummaa gaarii ta'uu danda'aniiru. Hojiin isaanii jiraattota naannichaa akka siyaa'inaan hojjetan dandeessiseera. Isheen ani inni dhiirri kan hojjechuu hin dandeenyellee ni hojjetti. Adde Yelech, abbaa mana isaanii erga hiikanii booda hin heerumne. Dhala qabaachuu baatanis ilma akka lafa isaaniitti kunuunsanii guddisan garuu qabu. Ilmi isaaniis cimanii hojjechuu Adde Yelech irraa akka dhaale ni dubbata. Hojii daagaa fi kan biroo kauraan hojjechuu isaanirraan baradhe. Dubara dhalchuu isaaniitti gaabbanii kan turan abbaan isaanii booda garuu hojii isaanii ilaaluun eebbisanii ture kan du'an. Adde Yelech eebba abbaa isaanii badhaasa hunda caalu jechuun fudhatu. Abbaan koo otoo hin du'in dura ni eebbisee ture. Waaqni isaa eebbisu hojii kee mootummaa biratti beekamtii haa argatu naan jedhani. Mootummaan iddoo kanatti na ilaaluu dhufaan jedheni. Dhiisii akkas hin jedhini. Wanti ati hojjettee si galateeffachiisaa naan jedhani. Tole jedheen jilba isaanii dhungadheen eebba isaanii fudhadhe. Adde Yelech yeroo ammaa umuriin isaanii deemeera. Ta'us haamileen hojii isaanii hin duune. Adde Yelech har'a humni isaanii dadhabus baay'oliin umurii dheeraa isaanii fa'u. Lubbuun hin bitamu malee otoon bitama ta'eeti isheef bitama ture. Lafti bitamuu baatus du'uu ni danda'a. Adde Yelech garuu dubartummaa, hiyyummaa, balaa uumamaa fi dhiibbaan hawaasummaa otoo isaan hin daangessine lafa isaanii fooyyessuuf halkaniif guyyaa dhama'anii asiin ga'aniiru. Lafa isaanii asiin ga'an namoonni naannichaa har'a oyiruun akkasitti badhaadhee jiru kun niitii boontuu kan taate kan Adde Yelechidha jechuun faarsu. Hojiin Adde Yelech fuulduratti namoota baay'ee barsiisa. Yoomiyyuu taanaan hin du'u. Biyyoo fi maqaa isaanii qabatee barootaaf jiraata. Daagaa Adde Yelech jedhamaatti jiraata. Siidaa koo irratti barreeffamuun dubbifamaa hafa. Hojjechuun nama tajaajila misoomaa hojjedha lafti lafa hin baayinan jedha.